Nagaa buustee kana fudhattee jaalaladha. Deebisee ammoo naa deebisi. Sirba giddi. Kan si jaalladhu beekta. Mana jaallatta bara. Kan si jaalladhu beekta. Garuu tona meeti kottu hodhu akka sila maaf akka hin fudhanneeti sila. Deema. Deema si jedhe. Maal taate jira? Golatti ammaatti kan tufe haadha miti ati. Fuuldura koo oftee yoo na cinqeetii natti dabalte waan ishee ta'u. Golatti maal kennaa maal rakkoo qabaasi uftee yoo fudhatte. Jira. Jira. Amma jireenya keenya isa duraanii jaalala keenya isa duraanii haasaa keenya isa duraanii sana na hawwisiisee jechuudha. Gosa Akka birri dhibbaan bittee moo na attaalaluu barbaadda? Egaa ati waama attaalaluu na attaalaluu na attaalaluu ani amma laayifiin jedhe jireenyaan jedhe jaalalan jedhe yoo waa'ee attaalaluu miti. Waa'ee attaalaluu miti kan inni haasa'aa jiru. Kanaafuu ani amma jireenya keenya isa duriitti laayifii keenya isa duriitti waliigaltee keenya isa Maal godhu jiraan? deebinaa siin jedhe. Jiraan maal godhu? Isatti deebinaa. Eesh, Bakka maal bakka godhu? barbaadeera kaan waan hundumaayyuu akkasitti jiraachuu barbaadeetiin jira. Ishi jiraan maal haa godhu? Hawwiis akka kanaan barbaade. Ishoo amma nagaa buusi mee hodhu. Ishi. Nagaa buusi jedhe natti hin kolfiini. Nagaa buuse kun. Nagaa buustee kana fudhattee jaalaladha. Deebisee ammoo naa deebisi. Deebisaa kanadha. Galatooma. Galatoomidha Jira. deebisa. Waggaa 100 jira. Waggaa 100 jiraadhu jechaadha deebisa. Waggaa 1000 jira. Sirba giddi. Kan si jaalladhu beekta. Mana jaallatta bara. Kan si jaalladhu beekta. Garuu tonan jaallatu ta'eeti maaliif kan wal'aansoo amma kana qabdu turtu nan jaallattu ta'e miti jira. Miti. Buna jabaa hidhimee jira buna sagadi. Waaqayyo jabaadha bunni maal jabaadha. Jabaa waaqayyoodha. Waaqni jabaadha. Koottaa buna dhugaa kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu? Nagaa keessanii jirtu nagaadhaa sin fayyumaa. Sinuu viidiyoo akkasii arguu yaaddaniittu kan ana bichaa miti. Ani immoo miimoorii dur dur darbe tokko tokko yeroon deebi'ee ilaalu bakka yoomuma laayifii keenya durii sanatti haasaa keenya durii sanatti deebina jedhee kan inni hawwaa jechuudha amma suma yaadachiisa jedheen jiraa kanaan yoon sossobadhu inni garuu yaa akka ani barbaade miti miirri sun hin jiru. Lallaafaa wayiitti miirichi. Akkam? Dadhabaa. Jiraan lallaafaa? Miira sana hin finne kaa. Maaratti dhalaa? Amma akka durii sana akka taatu jaalala akka durii sana miira akka durii sana akka naa fiddu kanan barbaade jechuudha. Inni maali inni kan deebi'ee dhufu? Waan tokko tokko update goota. Waan tokko tokko sirreesse. Jaalalli siif qabu an koftama. Gaaf tokko irratti hin beeku. Garuu yeroo yerootti wanta natti dhagahamu wanta xixiqqaan hin jira. Kanaafuu jechuun amma akkanumatti zim jennee akkana lolaa ciqiciqee kun nama dabbara bara. Akkanan dabbarre. Jaalalli jiraachuu qaba bara keessa keessatti. Yeroo yerootti. Akkanan dabbarre immoo situ nan takka nan takka bakka buusura jira. Situ nan kunuunfachiisura jira. Galee? Maal godhetti kunuunsa ishee? Waan tokko tokko hir'isuuf sirra jira. Waan fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf. Waan taqatsillaa kee warra jala jala uftu tokko. Jaljale. Meeti. Kottu hodhu akka. Sila maaf akka hin fudhanneeti sila. Deema. Deema si jedhe. Maal taate jira? Kan ana attalatan deemee maal amma taree narra danqaramte. Maal taa'e akka fudhattee jira maa ifattaa ijoollee miti amma naafii dhaqnoo achitti naqaan jirtu. Naafii naa nyaatutti akka jirutti naqaaf hin jirtu. Naachuuf laf jaleen tokko ab. Irra jira maal nyaatti akka sodaadhu malee maal ta'e yoo midhaan akaayii nyaatte teessee nu ilaalaa jirti miti akaayii asii nu nyaannu. Golatti ammaatti kan tufe haadha miti ati. Fuuldura koo oftee yoo na cinqeetii natti dabalte waan ishee ta'u. Golatti maal kennaa maal rakkoo qabaasi uftee yoo fudhatte. Ha? Eengadda sitti himnaan na diddame. Maal natti himte eengadda? Na dura hin deemsin intala kana na bukkeetti. Amma mucaan addoo san teessee nu ilaalaa jirti akaayii nyaachaa jirti. Ati mucaa ishee xiqqoo kanaaf iyyuu akaayii kennitee nyaachisaa jirti. Yoo dhuftee fudhatte maal rakkoo qaba? Yoo nyaatte maal rakkoo qaba? Kun akkamitti si dubbachiisa si? Ha? Maa dubbattee ammatti? Jechuun zimin jettu maal rakkoo Maal qabaa dubbattee jee nama namatti akka kara deemaattu akaayii fuudhanii itti qabu. Ofuma kee maal jechaa jirta ammatti? Maalin jedhe ani? Gufuun ofitti hin ta'u suma akkoo. Amma gufuu kee kana mana kana gar tokkotti illee yaatutti jechuudha. Na wajjin odeessuu maal jechuun hin barbaachisu. Ishiin attaallaluun si uumaan barbaachisu. Jira. Eh? Ati anamma nagaa Ani amma nuufisii maal ati godhi amma maal godhi akkasii waan hundumaa sirreessee si kadhachuu ma dabarku. Ati amma Ati amma mucaa dhufte akaayii lafatti gannaqee badu akaayii nyaatte teetu dubbatta. Kana walitti qabdee amma kana kolkollee walitti qabdee kanan attaalaluu barbaaddetu? Kana Attaallaluu miti jiruu keenyatti life keenyatti jaalala keenyatti akka deebinu hawwii godhadhe. Ati amma akaayii kana nyaatteef akkamitti akkas dubbattan jedhe. Gufuu kee fidee natti agarsiisa taree yeroo hunda korti walii galeera. Natti dhiyeessiin achi walitti qabadhu sin jedheera. Jira maal rakkoo qaba mucaa kun ishee kakutan. Yeroo hunda maal rakkoon qaban jette rakkoo maal qaba oduu rakkoo maal qabata. Amma jira maal rakkoo qabaan jedhe kun amma midhaan miti quufaan miti kan nyaatamu teessee nu ilaalaa jirtu yoo uftee fudhatte maal. Quufaan miti kan nyaatamu Eega. akka eeka bal'aa tokkoon olti turte biyya isheetti ko. Hin beeku ani kana. Wayi wayi Ha? wayi wayi. Isa arfaffaa nyaatti kan addoo baree. Arfaffaa irratti nyaatti. Kana hin beeku ani. Hin beeku ani kana. Kana walitti qabde anaan attaalaluu fi antala kee wajjin walitti qabde. Intala kee fiddee na bira kaa'uu fi'a. Gatiitti korra kaa'uu fi'a. Dhuftee narraa teessuu fi'a. Gatiitti korra teessuu fi'a. Yoom sirra teessee sila oduu goluma goluma kaa'e miti Isa anatti gototta. goluma ogatteerti Isa anatti garuu gototta. akaayitti Maaliif kana waamta? waan ilaaltu kottu fudhadhu Fuuldura jedhe. kottu achitti kan ta'e kan ilaalee akkamitti mul'atu. Kan ilaalee akkamitti mul'atu. Nama miti amma isheen kun sirrattu Ani miila waa'ee nama mana sirratti miila ni qabdu atu fuula kee nagarree namaa kun akkamitti kana ilaaleen buna Akka dhugaa. miila irratti qate. Ati of hin agarrees ati ofii Akka kee miila irratti qate hin jedhe. bakka ati of hin agarree hin jedhe fuula kee nagarree ati. Guddaayin fuula miti. Ilaalee akkamittiin nyaadha dhuga akkamitti taree dhala namaati nama dhaba. Laf jaleen kun. Kun taqatsillan. Taqatsillan. Rarraatu. Taqatsillan kun. Irra deddeebi'ee immoo sitti meela. Irra deddeebi'ee kana fuuldura kottu dhiyeessin si dhiyeessitu meela. Bakka. Naan taatu soqolee kana ayyaanuma koo jibba. Siin galu miti. Kotota yoo daraddarte kitifoo xibsii as yoo daraddarte piizaas bargariis yoo daraddee hooma otoo kun gufuun kun mana kana jirtu. Kun gufuu ishee karaa irratti nama dhootu beekta. Isheen miila namaa dhaqsitu. Yeroo namni horii barbaadatu yeroo namni bishaan fidee laga bu'u isheen miila namaa dhoote miila namaa dhiqsitu kun gufuudha. Mana kana teessan eegsa. Kotota kana sassaabuun hin barbaachisu. Intala kana fuutee baadiyyaatti galchuu. Dur. Si galara waa jallaa odeessuun kan hin danda'amu taqatsilaa kee fuutee baadiyyaatti yoo galchatte qofa. Sanaa booddee ani ittiin gaafatamu. Jaalalli maaliif sitti hir'ate maaliif akka ta'e waan jedhamu itti gaafatamu. Gufuu mana kana keessee gufuu mana kana keessee waa akkana waa kana kana sassaabuun kotota sassaabuun kun maatar bakka homaa hin taqamu hin taqamu. Dhalli namaa yaada agabbataa jedha Oromoon. Ani nama akka kee lafa kanarratti nama akka kee argee hin beeku. Akkam? Nama akka kee waan qabe gadi hin gadhiisne, nama akka kee hin dhiisne, nama akka kee irra darba dhiisuu hin beekne, nama akka kee akkasumaatti argee hin beeku. Safuu. Bor iftaan garuu jira. Inni argatamti? Bara wayii garuu bara wayii jechuudha. Mucaan kun nama guddaa taatee iddoo guddaa geessee guyyaan ati itti saalfattu jira. Akkam? Bakka iddoo itti walitti dhuftan hin beekamu. Jechuun Nama guddaa otoo waan ta'e waan dhimma jechuudha. Kana kan deebisu gatii kana kan deebisu karaa nama biraa otoo hin taane karuma ishii deebisa jechuudha. Siin mari'atte nama Waaqayyo. Waan akkanumatti Siin hojjetama. mari'ate Nan Waaqayyo. beeka ka. Ani Nama ati tuffattee nama ati irra deemtee harka isaatti si gashadhu. Mana isaa faatti si gasha. Mana isaa barba. Kun bakka sirriima namatti tuffattee namatti hin guddatu jettee guddateetu akka ati dhaqxee isa waa kadhattu si natti godhaa qofa jechuudha. qolte moo? An xonqaa'ee miti. Waan waan Ani beeku waan xoroqqolullee keessa nagaan qabu. ani maallee hin godhu. Harka keessa nagaan qabu. Ani nama wangeelatti amanudha. Eh? Xonqaayii miti. Otoo otoo kana Moortuu otoo miti. otoo kana beektee moortu akkas isa gara fuulduraa moortu. Nan beeku kun kun Moortu. hojii hojii Moortu waaqa inni. kun kun hojii Afaan waaqa keerraa kun rukuteera sagalee moortu. waaqaati. Nama ati tuffattee gadi dhiittee bira darbite maal godha seete guddisee fuuldura kee kaa'ee akka ati isa barbaacha dhabdu akka ati isa kadhattu akka ati isa waa gaafattu godha kun isatti hojjette sanaaf deebiidha. Ani koo dhaqee miti natti dhufteeti malee. Haa dhuftu waa hinne nama mana keetti baqate iyyuu namni ol gasha bara. Ba'aa baachuun narra Namni jira. nama iyyuu gargaara. Namni koo uffata lama yoo qabaatte tokko namaa kenniedha. Mucaa kee fituu hin taane nama hin beekneefu kenniedha. Anis duuchumatti sitti mo'amma. Hamma gufuun kana mana kana jirtutti jiraa wajjin Waa'ee akkamitti gufee jiraadhaa maalidha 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 jettee yaadde. Gufuu gufuun jedhine. Waa'ee Buna jaalala kana waan- iyyuu Hin buutu buna kana? buusu hin dhugdu bunuma Eh? kana hin dhugdu. Jabanaa dhaabdee waan danfistee moo buna koo bitee roona dha. Hin dhugdu hin jedhe. Ati kabajumallee hin jaallattu jaalalallee hin jaallattu. Akaayii sagaa miti kan ati mucaadhaan tuqin jette akaayii kanallee hin nyaattu. Ganzaba kooti. Ganzaba kee ta'e kan eenyu ta'e kanallee hin nyaattu jechuudha. Galeera. Waan kabaja Kunoo jedhamu amma amma tokko takka eela takka nama waan kabaja. kabaja jedhamu tokko ati hin beektu. Kanuma akka waati hojii kee takka nama kabaja deeqatti deebistee nama salphifte. Ati maal gooti? Salphoo kana as fire. Ati amma Otoo kana as mucaan keessa harka harka hiixattee akaayii fudhattee balaa buuste miti. Maaf hin balaan busure? Maaf hin balaan? Kanaaf ani tu ani kana arguuti midhaan isheen nyaattu harkaa deebistu arguuti garaan koo akkamti si laafa. Akkamti buna si buusa akkamti si Gatiitti keetti baadhu kaa. Dugda keetti baadhu. Dugdattuu nan Dugda baadha. keetti Maarree baadhu. baachuu miti kan hin as kaa'e. Dugda keetti baadhuti gabaa qidhaame. Maa na ebeere? Na ebeere? Baachuu Buna fi siinii as tokko kaa'e birrii bara. shantaman nan dhuga gadi ba'ee. Kiisii koo. Maali kanuma beekta. Kanuma kiisii koo. Beekumsi Jimeela kana. kiisii koo. Kanuma. Kanuma maalitti lama ammatee lafarra gugubee gangaladhee waan asi kadhatu qabattee yaaddee. Si gadi duras kanaaf ikkoo yeroo ati akkas kanatti kennutu zimzimaan hin maaliif yaadne dubarraa nan fidhu taqatsilaan kee jirti mana kana gufuun kee jirti isheen eegeen kee jirti si si jala naannofti ishee ati immoo ishee malee dhiigni kee hin hojjetu kana kana waan hin beekuuf hin zimzimnaan siin jechaatu. Ani haadha ijoollee koo ani qeerrummaa koo sitti gateedha nan beeka na gala waan tokko tokko garuu gufuun kee jirti gufuu kee si jalaan dhibdu gufuun kee halkanii guyyaa na dhooti gara xinnee mun qabu na dhiigsiti halkanii guyyaa yeroon garuu na dhiigsite yeroon boona yeroo rakkoo Amma halkan jira mee hirriba maal keessaa na maal dhiigsiti. siin jette si dubbatte Bakka kana yaaduma siin koo keessa jette jirti hin jedhe. midhaan nyaatte malee si nyaatte Yaada foon koo kee keessa nyaatte jirti dhiiga yaada kee koo keessa jirti. midhaan miti kan ishiin nyaatte dhufte midhaan keessa akaayii miti. Yaada buufadhu dhugi buna keessa. Eh? Burcuqqootti buufadhu dhugi ishee buna kee. Hin jiru bakka hin jiru hin jedhe. Eh? Aqi dhugi dhaqee dhuga. Gola galchitee fi haadha burcuqqootti buufatte. Haa dhugdu hin dhugdu. Qoraan anis mana kanaan bo'oo akkatti danfisan mana arga. Akka to'istan arga. Wanti gaaroon tokko jiratti jiraarraa waa tokko akka hin eegne ishee. Waa tokko irraa akka hin eegne. Waa'ee jaalalaa waa'ee maalii waa'ee maalii na akka waa tokko irraa. Jaalala maali sirraa eega? Maa kunuunsii miti naan akkas kutaa tokko. Kanaan dura iyyuu Akka jiraatta akkasumatti. Akkasumatti jiraatta. Maana akkasumatti. Sa'aan barbaadetti hin gala sa'a barbaadetti immoo sa'a akka barbaadetti hin bahee gala akka barbaadetti hojjedha. Akkasumatti jiraata. Kana bara. Sintala kee eelee duuba kaawwatta achitti dhaqxee achitti ishee odeessa. Fuuldura koo saaloonii kana keessa miilli ishee akkana jenne yeroo mana kana jiru. Miilli ishee akkana jenne sin jedhe. Kunoo buna natti urgaa'ee dhuguuf ka'eerollee maqaa ishee jaanjoftu kanaaf akkatti dhuguun dhaba. Kana. Bakka hin dhugdu gana Kana. nagaa ati illee gammaddee hin jiraattu. Eh? Ofuma akkana of gubdee of gubdeetu Kunaa. gubattee gubattee dulloomtee amma dulloomtee ganaa lafa qabattee deemta. Fata jedhee nama. Maaltu fata keessa maaltu fata? Akka Nurraa beeysa immoo xuruudhayyuu. maalan ba'a? Nurraa deemi. Nan deemattee miti? Deemi nurraa. Uffata fadheen baattee miti? Dhuguufi. Ee dhugna ee ee gadi baafamee Dhuguufi. fataa inni dhugna iddoo ati hin jirretti dhugnee nyaanna. Naati dhuftu immoo zim jenneeti. Hojii ma keessanii nan beeka kana ko kiiloon 70 ko torbee lama ga'uu dadhabe akka waan akkas gootaniif nan beeka. Akka barbaadan fataffatanii baxabbaxanii waan nyaattaniif. Waan mi'aa hin qabne waan baxabbatamu waan fatafatamu calmatanii waliin maktanii waan nyaattaniif kiiloon 70 torbee lama sin ga'uu dadhabe.